Jireenyi siif hin galle geengoodha. Waaluma kaleessa gochaa turte arras irra deebita. Gochuma kee har'aatu boris taa'isii eeggata. Dogongora wal fakkaataa, jiruu wal fakkaataa irra deddeebita. Siif waan haaraa yoo jiraate lakkoofsa guyyaa qofa. Jireenya akkasii baay'ee nuffisiisaadha. Dogongora isaanii irraa barachuun dogongora isaanii firoonfatanii jiraachuu kan filatan namoota danuudha. Bakkuma tokkicha akka dhagaa daangaa kan ta'an kaleessa isaanii irra har'i isaanii waan caalu hin qabu. Borii isaaniifis abdii fooyya'aa hin qaban. Kaleessi isaanii har'a isaanii hin qixxee, boriin isaaniis hiriyyaa har'a isaaniiti. Galaanni iyyuu bona irratee ganna guuta. Jarreeniif garuu bonaaf ganni garaagarummaa tokko hin qabu. Tarii atis namoota akkanaa keessaa tokko ta'uu dandeessa. Taanaan dhugumaan ergaan koo nama barbaachisu argateera. Waan sitti hima. Wanta wal fakkaataa irra deddeebitee hojjechaa bu'aa adda ta'e eeggachuun gowwummaadha. Sanyii tokko facaasaa firii adda ta'e argachuu hin dandeessu. Daa'imni abidda tuqee beeku osoo harka qabaniitti geessan iyyuu abidda hin tuqu. Gubatee argeera. Gubatee bareera. Jireenyi baay'een keenya jiraan abidda caalaatti nama guba. Gammachuu yeroo nuuf kennee gammachuu dhugaa nurraa molqeera. Bullukkoo gaabbii nutti uffisee jira. Jireenya jiraachuu barbaannu miti. Jireenya irra deddeebii ta'e nuffisiise irraa boqochuuf waan kaleessa gochaan turre gochuu bari. Barmaatiilee si miidhan irraa fagaadhu. Waan dhiisuu yaadde aarsaa barbaachisu baasii dhiisi. Kan gochuuf murteeffatte immoo gochuuf kutannoo qabaadhu. Gaafa jiruu kee jijjiirtu jireenyi kee jijjiirama.